ሰላም ሰላም። Subscribe. Subscribe to go. Subscribe. Hey. Egaa mee salaamata gaafadhaa hordoftoota kiyya kana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Kulaniitiif, Kulleetiif, Kullishaatiif, hundatiif. Ah, hi. Hi. Hi, maqaa jedhan dhugaa Kullishaatti bakka. Kullishaatti. Waay waay. Kullishaatiif godhe bakka. Gisee akkolaamatan akkas ta'a gisee babbareechan akka. Akka zarraa sanitti. Akka zarraa. Eh, maqaa boqqotaa bareeduma bareechaa gisee hafu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, hordoftootaa fi kabajamtoota Burcuqqootu. Waa waa waa. Nurra fiddee, nurra fiddee. Waay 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 waay. Wallaahi. Anjar anata deebiraa qofti. Ayee firoo. Firoo love. Bakka ammarraa kaasee anaatu shufeera isinii ta'uu deema. Siitu shufeera ta'a? Shufeera har'aa fi Ayee. shufeera makiinaa Hummer guddaa kana takka V8, makiinaan tun gatiin isii yoo kam xiqqaate miliyoona 27.5, magaalaa Diree Dhawaa keessatti argamti. Kunoo obboleessa keenya Kadir Qaalee kanaati, saahiba kiyya kana. Kunoo. Amma isa isinni bu'ee. Isaa makiinaan tasaati. Qabiyoo. Makiinaan tasaati. Qabi qabi. Makiinaan Takadiri har'aaf jechuun vlog amma dhaynee deebinu kanaaf obboleessa keenya Kadir nuuf kennee jira. Saniifuu galatoonfadhu sirriitti. Galatoom, thank you. Halaas baay'ee nagee ture haa. Vlog marree deebina. Hayyee gaa har'a gaa shufeera keenya dhageeffadhu. YouTube channel Kolalito. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan nu eegdan isiniin jennaa. Kunoo gaarraan tana eessatti deemtan jettanii nu gaafachuun keessan hin oolamu. Nuti hundinuu wal agarree jirra. Guruupii keenya san deebisu jirra. Kunoo guruupii keenya isaan nam sadiin nu bira jira. Kan afraffaa Jaafareedha. Guruupii jaalalaa, guruupii bareedduu akka himan san isiniif deebisu jirra. Dirqamaa mi deebisuun, harkisnee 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 nama walitti finnee deebisuun dirqama. Egaa akkasuma kabajamtoota hordoftoota keenya, egaa kunoo Jadiidiif Jaafariin isin biraa bu'anii haala nu mijeessu jiranii viidiyoo dalaguudhaaf, vlogis akkasuma ammaas waan addaa qopheessuudhaaf deemna. Kunoo Kullaniin ta'e isin barbaaddu sun ta'e isin baantan sanis kunoo har'a waliin jirra. Eega torbaan kana walumaan jirra, turree jirra, waliin jirra, inshaallah bismillah. Jaalala keenyaa fi gammachuu keenya kan duraanii, obbolummaa keenya, hiriyyummaa keenya kan duraanii san deebisu jirraan isinin jaa. Duraanis numa jiranii, anaatu irraa fagaatee, anaatu maniidhaa ammatti akka taa'ee dhufe. Kanaafuu gaa hanga Firoo warri dila amma firoo quba hin qabne hin beekne chaanala kiyya gubba jechuu akka dhufe dhugaadha, waliin agarree hin simanne nuti. Innis yeroo sanitti Finfinnee gisee bu'ullee nutis hara biraa turre, anis Harariin ture. Maaliif jennaan dhimmaan galeef ni beektan hordoftoonni kiyya yaada simannaa addaa goonee sila akka nama qaaliitti, akka nama kabajamaatti kabajamuudhaan qeebaluu qabna, akka namoota hedduu qabnu qeebaluuti, garuu nuuf hin mijoofne waan ta'eef, waan nuuf hin mijoofne ta'eef jechuudha firoo har'aan tana. Mee daawwattoota keetiif maal dhaamtaaf? Daawwattoota kiyya wanni hin dhaamuuf. Walakkaa kiyyaaf. Walakkaa kiyyaaf rifeetiif. Isaan maal jaanii hubatan, ati maal dhaamtaaf? Ani wanni hin dhaamuuf gaa akka duraanitti walitti deebi'aa, waliin dalagaa, waliin hojjedhaa, wal biraan fagaatinaa, jaalatee isa nama hedduu Isaaf kan diraamaa soomanaa dalaguudhaaf diraamaa wal bira soomanaa booksiidhaan sanfaa dalagaa warra. Maaliif jennaan nuti yaani even viidiyoolee isii hojii dalage keessaa viidiyoon hedduun magaalaa keessa giseen deemu namni ittiin na yaamu viidiyoo sanii. Viidiyoo soomanaa sani. Wallaahi laazim. Aboo ati kan sittiin furaa dalagisanii miti naan jaani beekte. Saniifuu gaa kabajamtoota keenya, amata kanaas amata haaraa kana inshaallah bifa sanirra bareeduun diraamaa soommanaa isinii qopheessuudhaaf kunoo naa fi isin waliin jirra. Amma soommanni seenutti Rabbii umurii isin haa dheeressu, fayyaa isin haa kennu, jiruu bareedduu isin haa jiraachisu. Akka kiyyaa fi Akkasumatti nama biroollee jira, Jadiidilleen akkasuma simannaa gaarii godhuudhaaf osoo hin ta'in goonee hin qeeballe, innis karaa birootiin waan dhufeef jecha asuma Dirree wal agarree. Homa Jadiidis nu hojii jira, namni hedduun nu hojii jira. Saniifuu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaalii jechuudha, isaanii wajjin qilleensa naggaa dabarsuudhaaf. Jaafar keenya bareedaas hojii haa jirra. Qashtii diimaa. Akkas gaa kabajamtoota keenya qaqqaalii. Akkasii gaa hordoftoota keenya qaqqaalii, guruppii adda addaa taanee walitti qabamne, hundi keenya warri yuutuubaraa hajaame guutuuf gaafa soomanaa walitti deebinee viidiyoo garaagaraa isiniif banna. Hundi Diraamaa soomanaa sana akka isin irra deebinu yoo feetan koomentii barreessaa. Jadiid! Eega Itoophiyaa galee kun hojjetiid akkanatti ilaalu waan inni itti jiru harkaa ilaala. Kun harkaa waan inni itti jiru harkaa isinummaan harkaa. Isaa bitee inni kan jiru. Maaliif jennaan jimaanis keenya akkuma jaaloo juus jeesanii jimaan dhuguma keenya abo. Qabeenya keenya. Qabeenya keenya. Nu jalaa nafu. Eegaa, mirqaana keenyaasi qabeenya keenyaasi jimaan fayyaa keenyaasi dawaa teenyaasi jimaan. Nin kijibe kulani. Hin kijibu. Qabeenya keessan eessatti irraa fagaattan? Laal nagaan isin adii bisu jaa du'aa godhanii. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota keenya gaggaarii amma kana karaa vlog keenya ilaa xumuraan dhufaa jira. Dhufa bash hedduutu jira kan bira dhufa bash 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 bash. Nalaalimee ija keessa silaa nagaa fuula keessa yoo waliif gallee gaarii gaarii sitti maddagaa mala malee. Nalaalimee ija keessa silaa nagaa fuula keessa yoo waliif gallee gaarii gaarii sitti maddagaa mala malee. Ilaalimee ija keessa akkuma keetuun na bohaarsa narraan ibsateen meena ilaali kottu xiyya kottu meena waliin gali hogga amna deemtu laali 550 550 gocha isii qama si hoo akkam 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 hogga amna deemtu laali 550 550 gocha isii qama si hoo akkam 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 akkam. Maaliireen hin maraadheen hin argadha laata bareedduu kaketii jiruudhaaf filmaata waltajjii miidhagaa isii keessa ifa ulaagaa ol aantee injifatee cufa. Kunis deemtus kan biroo dhufa bash ofirra kin kan biroo dhufa bash hedduutu jira kan biroo dhufa bash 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 bash. Kunis deemtus kan biroo dhufa bash ofirra kin kan biroo dhufa bash hedduutu jira kan biroo dhufa bash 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 bash. Nalaalimee ija keessa silaa nagaa fuula keessa yoo waliif gallee gaarii gaarii sitti maddagaa mala malee. Nalaalimee ija keessa silaa nagaa fuula keessa yoo waliif gallee gaarii gaarii sitti maddagaa mala malee. Edamme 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 edamme.